Abbaa Takla Hayimaanoot si waamna ijoolleen kee nu haa gargaaru eebbi fayyaanni kee nu wajjiniin jira soora fayyaan isaa duukaa bu'aa haaraa gooticha ittisaa. Abbaa Takla Hayimaanoot si waamna ijoolleen kee nu haa gargaaru eebbi fayyaanni kee. Nu wajjiniin jira soora fayyaan isaa duukaa bu'aa haaraa gooticha ittisaa. Abbaa Takla Hayimaanoot si waamna ijoolleen kee nu haa gargaaru eebbi fayyaanni kee nu wajjiniin jira soora fayyaan isaa duukaa bu'aa haaraa gooticha ittisaa. Abbaa Takla Hayimaanoot si waamna ijoolleen kee nu haa gargaaru eebbi fayyaanni kee nu wajjiniin jira soora fayyaan isaa duukaa bu'aa haaraa gooticha ittisaa. Takla Hayimaanoot jechuun biqiltuu abbaan dhaabii duukaa bu'aa ta'uuf Sillaaseen muudame luboota samiirraa wajjin lakkaawame manaksicha Itoophiyaa jedhamee waamame. Abbaa Takla Hayimaanoot si waamna ijoolleen kee nu haa gargaaru eebbi fayyaanni kee nu wajjiniin jira soora fayyaan isaa duukaa bu'aa haaraa gooticha ittisaa. Amantiidhaanis cimoo isarra kan baranne addunyaa maraarratti seenaasaa kan dhageenye nutumaaf callisnaa waa'ee qulqullichaa gooticha wangeelaa faarfadhaa ililchaa. Abbaa Takla Hayimaanoot si waamna ijoolleen kee nu haa gargaaru eebbi fayyaanni kee nu wajjiniin jira soora fayyaan isaa duukaa bu'aa haaraa gooticha ittisaa. Ittisaatti kan margee ardiiwwan hundaa gahee dhugoominni wangeelaa sifatti lallabame maqaan kenname hawaan kan jiru laphee keenya jechuudhaan si waammannaa Takleeyyee abbaa keenya. Abbaa Takla Hayimaanoot si waamna ijoolleen kee nu haa gargaaru eebbi fayyaanni kee nu wajjiniin jira soora fayyaan isaa duukaa bu'aa haaraa gooticha ittisaa. Addunyaa hundarratti maqaa kee ni labsinaa nu ijoollee keetiinis raajiin kee ni himamaa gochuu ergamoota isaa Waaqayyo kan siif laate duukaa bu'aa haaraa Itoophiyaaf kennamte. Abbaa Takla Hayimaanoot si waamna ijoolleen kee nu haa gargaaru eebbi fayyaanni kee nu wajjiniin jira soora fayyaan isaa duukaa bu'aa haaraa gooticha ittisaa. Takla Hayimaanoot jechuun biqiltuu abbaan dhaabii duukaa bu'aa ta'uuf Sillaaseen muudame Luboota samiirraa wajjin lakkaawame Manaksicha Itoophiyaa jedhamee waamame. Abbaa Takla Hayimaanoot si waamna ijoolleen kee nu haa gargaaru eebbi fayyaanni kee nu wajjin jira soora fayyaan isaa duukaa bu'aa gooticha ittisaa. Abbaa Takla Hayimaanoot si waamna ijoolleen kee nu haa gargaaru eebbi fayyaanni kee nu wajjin jira soora fayyaan isaa duukaa bu'aa gooticha. Abbaa Takla Hayimaanoot si waamna ijoolleen kee nu haa gargaaru eebbi fayyaanni kee nu wajjiniin jira soora fayyaan isaa duukaa bu'aa haaraa gooticha ittisaa. Abbaa Takla Hayimaanoot si waamna ijoolleen kee nu haa gargaaru eebbi fayyaanni kee nu wajjin jira soora fayyaan isaa duukaa bu'aa gooticha ittisaa. Abbaa Takla Hayimaanoot si waamna ijoolleen kee nu haa gargaaru eebbi fayyaanni kee nu wajjiniin jira soora fayyaan isaa duukaa bu'aa haaraa gooticha ittisaa. Abbaa Takla Hayimaanoot si waamna ijoolleen kee nu haa gargaaru eebbi fayyaanni kee nu wajjin jira soora fayyaan isaa duukaa bu'aa gooticha ittisaa. Takla Hayimaanoot jechuun biqiltuu abbaan dhaabii duukaa bu'aa ta'uuf Sillaaseen muudame luboota samiirraa wajjin lakkaawame Manaksicha Itoophiyaa jedhamee waamame. Abbaa Takla Hayimaanoot si waamna ijoolleen kee nu haa gargaaru eebbi fayyaanni kee nu wajjin jira soora fayyaan isaa duukaa bu'aa gooticha ittisaa. Amantiidhaanis cimoo isarra kan baranne addunyaa maraarratti seenaasaa kan dhageenye nutumaaf callisnaa waa'ee qulqullichaa gooticha wangeelaa faarfadhaa ililchaa. Abbaa Takla Hayimaanoot si waamna ijoolleen kee nu haa gargaaru eebbi fayyaanni kee nu wajjin jira soora fayyaan isaa duukaa bu'aa gooticha ittisaa. Ittisaatti kan marge ardiiwwan hundaa gahee dhugoominni wangeelaa sifatti lallabame maqaan kenname hawaan kan jiru laphee keenya jechuudhaan si waammannaa Takleeyyee abbaa keenya. Abbaa Takla Hayimaanoot si waamna ijoolleen kee nu haa gargaaru eebbi fayyaanni kee nu wajjin jira soora fayyaan isaa duukaa bu'aa gooticha ittisaa. Addunyaa hundarratti maqaa kee ni labsinaa nu Ijoollee keetiinis raajiin kee ni himama. Gochoo ergamoota isaa Waaqayyo kan siif laate, duukaa bu'aara Itoophiyaaf kennamte. Abbaa Takla Hayimaanoot si waamna, ijoolleen kee nu haa gargaaru Eebbifayyaanni kee. Nu wajjin jira suuraa fayyaan isaa, duukaa bu'aara gooticha ittisaa. Takla Hayimaanoot jechuun biqiltuu abbaan dhaabee, duukaa bu'aa ta'uuf Sillaaseen muudame, luboota samiirraa wajjin lakkaawame, manaksicha Itoophiyaa jedhamee waamame. Abbaa Takla Hayimaanoot si waamna, ijoolleen kee nu haa gargaaru Eebbifayyaanni kee. Nu wajjin jira suuraa fayyaan isaa, duukaa bu'aara gooticha ittisaa. Abbaa Takla Hayimaanoot si waamna, ijoolleen kee nu haa gargaaru Eebbifayyaanni